Bareedaa distii shunkurtiirra dabalan akkasuma baajaajiin konkolaataan kennaa otta jedhamu nu fe'achuu dhufuudhaan dirra cidhaatti argamee jira. Maarra obboleeyyan kenna qaqqaalii fi gaggaariin dirra cidhaa guyyaadhaa sababeeffachuudhaan obboleeyyan kenna kolfaa fi akkasuma lebbee jechuu haala dansaadhaan geeffanna jechuun gabaasanii jiru. Odoo kana isin walii qabe obboleessi keessan Gadaan istiidiyoon gara ogeessa kaameraatiin Gadaan istiidiyoon qophii ammoo bashannanaa isin qopheessa obboleessi keessan abbaan cirrachaa isin bira jira cirracha keessa waliin turtii gaarii isiniin jenna. Maarree akka obbo Cirrachoon jedhanitti gaa'ela guyyaadhaa sababeeffachuudhaan akkasuma paastaa fi akkasuma waxiilee garaagaraa haala boonsaadhaan tolfame jedhe uummanni nyaatee lafarraa xuruun dhuma distiin harka qullatti hafuun lola gurguddaa ban jirti. Jidduma tanatti Chiinaa jedhamuu fi distii jidduutti waggaa dheeraaf tame haala boonsaadhaan obboleeyyan kenna maqaan isaanii madaamii jedhan jidduutti furamuun dhagamee jira. Maarree obboleeyyan kenna qaqqaalii fi gaggaariin kushiinaan takka bilbila akka nutti himtatte fincila diddaa gabrummaa nyaanni nu keessa qophaa'ee garuu dantaa nyaata kennaatiif hin oolu kanaafuu abbaa qabeenyummaan beekamnetu nyaata jechuun himte jirti. Gaa'ela guyyaadhaa sababeeffachuudhaan obbo Nuraddiin akkasuma barreeffama gabaabaa maqaa afaan Arabiitii fi afaan Amaariffaa yookaan akka afaan luka lukkuutiin barraa'ee fakkaatu nu himanii jiru. Akkasuma barreeffamni kun hawaasa bal'aaf osoo hin ibsamin indaas goonee gara qophii kennatti isin dabarsinaan waliin turtii gaarii jedha. Haga obboleettiin tennaa hayaatiin barreeffama ofii nu dhaqqabsiistu Nuraddiin irraa dubbannaa istiidiyoo waliin turtii gaarii. Obbo Nuraddiin akka jedhan